Obboleessi asii gaditti argitan kun Boonaa Baqqalaa jedhamuun beekama. Miidiyaa hawaasaa kana irratti hundumti keessanuu ni beektu. Egaa yeroo inni haasaasaa artiist Hacaaluu Hundeessaa fakkeessuudhaan haasa'uu fi koppii godhee haasa'uu baay'een keessan miidiyaa irratti ni beektu. Obboleessi kun mucaa jaallatamaa fi daa'imummaatti miidhaan irra qaqqabedha. Miidhaan irra qaqqabe kunis egaa akkuma isinuu beektan gaafa artiist Hacaaluu Hundeessaa awwaalamee awwaalchisaa irratti rukutamuudhaan miidhaan irra ga'eetii jira. Mucaan kun egaa amma yeroo kana dhaamsa tokko nutti dhaammachuun akkas jedheetii jira. Ani gaafa sirna awwaalchaa artiistii Hacaaluu Hundeessaa magaalaa Ambootti namoota hedduu rasaasaan rukutamanii lubbuun hafan keessaa isa tokkon ture. Waggoota 6 darbaniif rasaasa somba jalatti qabadhee hargansuuf osoo natti ulfaatuu kolfaa haalota hedduu ulfaatoo keessa darbeera. Har'a garuu dhukkubbiin isaa guyyaarraa gara guyyaatti dabalaa waan dhufeef yaala baqaqsanii yaalamuu fi rasaasa sana baasuu akka qaban ogeessonni yaalaa murteessanii amma hospitaala seeneetiin jira. Hundi keessanuu amantaa keessaniin waaqa naaf kadhadhaa fayyaa hin dhabiinaa hundumti keessan galatoomaa. Dhaamsi isin amma dhageessan dhaamsa obboleessa keenya Boonaa Baqqalaati. Boonaan Baqqalaan egaa akkuma isinuu beektan akka inni miidhamee jiru miidiyaa kanarratti kallattii garaagaraan adeemaatii jira. Baay'een keenya miidhama mucaa kanaa hin beeknu ta'a. Inni garuu osoodhuma miidhameetii jiru miidiyaa kanarratti nama kofalchiisuu fi kolfaa jiraachaa ture. Mucaan ola deemaa fi wallaalaan kun egaa yeroo ammaa kanammoo yaala baqaqsanii yaaluutiin akka yaalamuuf qaama isaa keessaa rasaasi jiru akka ba'uuf hospitaala seeneetii jira. Egaa yeroo kana deeggarsa keenya isa barbaachisa. Namni ola deemaa kana hin deeggarre jiraachuutii hin qabu. Namni kamiyyuu deeggaruutii qaba. Namni kamiyyuu mucaa ola deemaa kana bira dhaabbatee deeggaree yaala isa barbaachisu akka argatuuf baqaqsanii yaaluu isaa irratti tumsa isa barbaachisu akka argatuuf tumsuutii qaba. Sababiin immoo egaa mucaan ola deemaan kun mucaan bu'aa biyyaa ta'uuf adeemu kun mucaan biyyi kun abdattu kun akkaataa kanaan miidhamee yeroo kana rakkachaa jiraachuutii hin qabu. Isa kanaaf namni kamiyyuu biyya garaagaraa kan jirtan biyya keessas biyya alaas kan jirtan tumsa barbaachisu mucaa kanaaf gootanii akka inni yaala isa barbaachisu argatuu fi akka inni yaalamee dhukkuba isaa kanarraa fayyuuf gama dandeessaniin hanga dandeessan tumsa barbaachisaa akka gootaniif gamanumaan isiniif dhaamna. Marri egaa haala mucaan kun keessa jiru yoo isiniif hin dhimne ta'ee qaama isaa keessaa naannoo somba isaatu rukutamee keessumatti immoo rasaasi akka keessatti hafetu odeeffamaa jira. Isa kanaaf umurii kanaan immoo mucaan kun waggaa 6 oliif wajjin rakkataa tureera. Akka harganuun isa rakkisuu fi akkaataa garaagaraatti akka fedha isaatti socho'uu akka hin dandeenye sooshaal miidiyaa isaa irratti nuuf ibseetii jira. Kanaaf egaa namni kamiyyuu mucaa wallaalaa ola deemaa kana hanga dandeessan qarshii keessaniin tumsa barbaachisaa gootanii fi yaaliin baqaqsanii yaaluu godhamee fi mucaan kun guutummaa guutuutti fayyaa isaatti akka deebi'uuf isiniif dhaamaa jirraa jechuudha. Kanaafiyyuu egaa gama keessaniin biyya keessas keessumatti biyya alaa kan jirtan mucaa ola deemaa kana baraaruun amma haa ta'u. Sababiin immoo ola deemaa kana deeggarree gargaarree fayyisuun qooda hunduma keenyaa wanta ta'eef namni kamiyyuu mucaa wallaalaa kana haa tumsinu haa deeggarruu qarshii keenyaan bira haa dhaabbannu waan dandeenyuun haa gargaarruu isiniin jenna. Egaa Waaqayyo obboleessa kana akka fayyisuufis immoo namni hundumtuu akka amantaa keessaniitti immoo Waaqayyoon akka kadhattaniif Waaqayyo akka isa fayyisuu akka isa gargaaru akka kadhattaniif illee isiniif dhaamna.
Kun egaa miidiyaa keessan gonfoo miidiyaan yeroo hundumaa egaa dhaamsa barbaachisaa ta'ee fi dhaamsa isin bira ga'uu qabu yeroo garaagaraatti guyyaa ganama galgala osoo hin jedhin isiniif qabannee waanta dhufnuuf namni kamiyyuu subscribe gochuudhaan toora irratti yeroo hundumaa akka nu eegdan gamanumaan isiniif dhaamna. Hiriyoota keessan birallee akka ga'uuf namoota isinitti dhiyaatan hundumaaf akka qoodaniif illee egaa gamanumaan isiniif dhaamna jechuudha. Baay'ee isin jaalladha, baay'ee isin kabajna. Egaa maarree egaa tumsi keessan ammayyuu bifa qindaa'aa fi bifa gaarii ta'een itti hafufu. Mucaan kun dinqisiifataa Hacaaluu Hundeessaa artistii nuti baay'ee jaallannuu fi kabajnuuti. Yeroo haasa'u yeroo dubbatu akkaataa inni itti dubbatu koppii godhee nama lafa kaahudha. Egaa kan inni miidhames immoo gaafa inni awwaalcharra ture yookaan gaafa awwaalchaa artistii keenya jaallatamaa Hacaaluu Hundeessaa Ambootti awwaalame sana rukutame jechuudha. Kanaaf egaa obboleessa kana mucaa wallaalaa kana deeggarree tumsa barbaachisaa goonee fi akka inni fayyuu akka inni guutummaa guutuutti nagaa isaatti deebi'uuf haganuuf danda'amee bira dhaabbannee hawal'aannu hatumsinuu hagargaaruun dhaamsa keenya dhaamsa gonfoo miidiyaati. Egaa gonfoo miidiyaan wantoota akkasii isin biraan ga'uutiin beekama. Namoota miidhamanii gargaarsa barbaadan, namoota tumsa barbaadan gama garaagaraatiin barbaadee tumsa akka argataniif kan isin biraan ga'u qindeesseetii jechuudha. Egaa maarree Boonaa Baqqalaa mucaa nuti jaallannuu fi kabajnu mucaa nuti wallaalummaa isaarraa kaanee sooshaal miidiyaa kanarratti beeknu miidhama akkasii akka qabu immoo baay'een keenya kan hin beekne. Egaa yeroo ammaa hospitaala seenee jira waanta ta'eef mucaa kana hatumsinu hagargaarru bira hadhaabannu tumsa hagoonuu fi isiniin jenna. Egaa namni hundumtuu waan qabuun waan danda'uun xiqqaadha guddaadha osoo hin jedhin haga humna isaa mucaa kana deggiree tumsee bira dhaabbatee hadeeggaruu isiniin jenna. Kanaaf iyyuu biyya keessas alas kan jirtan iddoo garaagaraa kan jirtan mucaa ola deemaa fakkii artist Hacaaluu Hundeessaa ta'e kana kan Hacaaluu Hundeessaa yeroo hundumaa nu yaadachiisu kana egaa hundumti keessan tumsa barbaachisaa akka gootanii fi gamanumaan isiniif dhaamna. Waaqayyo bara keessan jireenya keessan kan ta'e hundumaa haa eebbisu. Baay'ee isin jaallanna, baay'ee isin kabajna. Isin kennaa keenyadha. Egaa deeggarsi keessan itti hafufuu akkaawuntii maqaa isaatiin baname wanta jiruuf isarratti egaa obboleessa kana gargaaraa tumsaa bira dhaabbadhaa wanta isa barbaachisu hanga dandeessan jenna. Baay'ee isin jaallanna, baay'ee isin kabajna. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Boonaa immoo Waaqayyo fayyaa guutuutti si haa deebisu jenna. Galatoomaa, eebbifamaa. Yeroo gaarii qabaadhaa, yeroo eebbifamaa qabaadhaa isiniin jenna. Shalom. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Eebbifamaa.